Hi Oromoo, nageenyi kabaja kan jaalala bakka jirtan isin bira haguusu jecha, har'aa keessumaa ajaa'iba qaba isiniif dhiyaadhee jira. Keessumaan eenyu jechuun keessan hin oolu. Keessumaadha isaan doktora Maaraga Facebook irraa argatanii, Facebook irratti doktorummaa isaanii kan argatan Doktor Shurrubbee qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Hanga dhumaa qophii kiyyaatti turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Doktor Shurrubbee, mee jirra jedhaa, jirtu? Na jirra, warra jirtu jechaa jirtan jirra. Okay, Dr. Shurrubbee, galatoomaa isin jecha, mee uummata Oromootiif naga keessan dhaamadha carraa kanatti fayyadamuudhaan. Ashamaa, harka fuune, dhaggeeffattoota, hordoftoota ilmaan Oromoo, nageenya keessan badhaadha. Okay, galatoomaa isin jecha. Dr. Shurrubbee, mee obbo Lammaa Magarsaati, waa'ee Dr. Abiyyi kana isin obbolummaa isaanii kana maal jettu isin? Baga Lammaa Magarsaatiif Doktor Abiyyi harma tokko hodhanii akka guddatan beektu tarii. Dhugaa jettamu sila? Rabbiin nan jiraachise. Hayya, du galatoomaa. Dr. Shurrubbee, mee du'aa nu godha. Yaa Rabbi, Lammaa Magarsaa jiraachise. Aamiin. Doktor Abiyyi ajjeesi dhabamsi. Aamiin. Rabbiin nan jiraachise. Aamiin. Obbo Shurrubbee, yaada dabalataa kan bara qabdan jira? Sitti himu, Lammaa Magarsaa, Shimallis, Abiyyi Ahmad, Taakkalee Uumaa, jarreen kana harma takka hodhanii guddatan hin beektanii? Obbo Taayyee Danda'a harma takka hodhanii guddatan. Oo, obbo Shurrubbee, amma kijiba eegaltan. Duratti Abiyyi Lammaan harma tokko jettani, amma eessaan Shimallisii fi Taakkaleetti dabaltarree? Rabbiin nan jiraachise. Aamiin. Obbo Shurrubbee, baxaam itti shaggarree turree, namoonni hedduun karaa keessaatiin obbo Shurrubbeen paartii kamiin deeggara jedhanii nu gaafachaa jiranii. Mee isin afaan Amaaraatiin akka uummata bal'aatiif ibsa ta'u, mee paartii kam deeggartan isin? Bilxiginnaa paartii daggaafii nan. Hayya, dutu galatoomaa. Dr. Shurrubbee, namoonni hedduun Dr. Shurrubbeen sodaataadha jedhan, bakka beellaman hin dhufuu jedhan, maal jettan isin? Indooma man dhufaara inshaallah. Yoom dhuftu? Raamadaanni kun haa. Hayya, galatoomaa Dr. Shurrubbee. Dr. Shurrubbee, namoonni paartii badhaadhinaa kana deeggaranii namoota akkamiiti? Jarri kun warri paartii badhaadhinaa deeggaranuu namoota ganda tokkoo qofa. Dr. Shurrubbee, namoonni hedduun Dr. Shurrubbee obbo Jawaar Mohammadiin jaalatan jedhan. Mee isin maqaa daawwattoota keenyaatiif obbo Jawaariif salaamtaa nagaa kennaaf. Hayya, hedduu tokko galatoma Dr. Shurrubbee. Mee al takka koofiyaa kanas rifeensa keessan irraa kaasa. Itti deebisa, itti deebisa, maaloo itti deebisa. Okay, hedduu tokko galatoma. Dr. Shurrubbee, Nubiyaa Miidiyaan kun kan eenyuti jettanii yaaddu isin? Hangaasaa Ibraamtu uume, kan isaati jenna. Noobeel Miidiyaa. Noobelii miti, Noobelii miti, Nubiyaa Miidiyaa. Rabbiin nan jiraachise. Aamiin. Obbo Shurrubbee, yaada dabalataa kan bara qabdan jira? Dhibba referendamii ta'e ifa bahee deeggara. Of. Referendamii miti, freedom jedha. Rabbiin nan jiraachise. Aamiin. Like, subscribe, share gochuu hin dagatina. Hanga doktora biraa qabadhe isiniif dhaadhuuf fayyaara naaf tura. Isin jaalladha.